takkaatu maal jetteen faranjiidhaati waan dhaggeeffadhame hinaaffatan akka jetteen anaa fi ati jetteen me and you eenyu anaa fi ati yoo kam dura du'ee jaalattame jetteen filannootti kan itee bara kamtame anaa fi ati eenyu dura du'a kamtu dura akka dura du'a anaa dura du'u feetamu ati dura du'u feetennaan akkam jedheen inni dhaggeeffadhame karuma takka jalaan bahu dubartii tana akka jetteen akka jedheen anaatu si dura du'uu barbaada anaa du'a jedheen abbo anaa si dura du'a anaa du'u jedheen kamitti na dura duutaati hay jetteen ati boqottee hafuura fudhattee ilmaan narra dhiiftee kiraa manarra dhiiftee isa bakeetti deemtee jetteeni bar jannana ammas dhaggeeffadhume akka jedhan ayyee ammas dubbiin jabaatte ka dubbii sana laalee malafichoo ta'u my honey sweet come down akkasin okay ani jechuun akkanaan je uzrii himatee boodarra akkam jedheen ati gartee atummaan tun na dura du'i jeen bas ammas itti garagaltee mana kiyyatti ka ilmaan kiyyarratti algaati jirratti jaartii biraa fiddee kana goota ka no jetteen hayyee eenyu dura du'a jonnaan ani beeku naa himettee nama isumarra deebiste hayyee maal jeen hinduunu bakka jetteen hinduunu jennaan akkamitiin haadha abbaan keenya hun jiran ni duuna jeen aboo akka jeen hayyee summii haa nyaannu jeen bakka bakkuma takkaan maatiin tun haa dhumnu inyaan dura anaas kan namoosiin naa kan jetteen namni haanuu kan nu jeen bakka takka na roten tanuma rabbi sana eegganna jalaan baatu akkana wal gooti soo saniif ulamaa'in gartee jirana galata rabbi irraa qabdi wallahi lazim tawhid nu barsiifte ganda gaafa keessa jiru shubbisnu allahumma salli ala muhammad shubbisu baaroo sanni beeytanimi biyyee nama biyyee gurratu bar sheekh Hussein biyyee sheekuma way jala deeme sheekh maali jechuun gari teetichuma gartee waa hundaa fi baafadlii fi waan matete qoota namkutasala faslun haza faslun qaree kana jala ceeyanii kana gabbaranii bar hawata kirraa quban qabne miskina ni unjiru namni kun sheekh fulaan jan abid nama du'i addunyaarra ni unjiru biyyee isaa gurratanii kan qabrii isaa dhaqanii awliyaa gartee waan nama kafarsiisu qabrii rawaa barbaadan ummata akkasi jala nurraa barbadeessanii dhabamsiisanii gartee bidaa cufa nurraa qulqulleessanii alhamdulillah sababa isaaniitiin tiktok irra taa'u jirra jedhan osoo isaan hin jiraanne eenyu gartee amantii tam qabattee teessa silaatee irra bara kana social media arra silaa feemasootaa fi namoonni gariin osoo ulamaa inni keessa hin jiraanne rabbiin quraana kana ofiifin tiifadha jedhe silaa gartee mathnaa wa thulaatha wa rubaa feemasoonni wal yaamteeti jaartii lamaa sadii fuudhaa jettu sana dubartiinis dhayxee nurraa keessaa baasaa itti mana mubaarakfaa dhayxee hin jettii barri dhayxii bar silaa rabbiin ammoo waan je inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun nuu fatee nuu tiifata jedheen silaa bakka kana nurraa baasaa boo sirba quraana sirba nu dhorku kana salaatan kana nu godhu kana sadaqaa qabeenya akkana nurraa akka warra gartee bani israa'il yuharrifuun alkalim hunda silaa jijjiirratanii bar social meediyaan jara kana taphan seenaa oromoo islaama durriyya tana ijoollee sira jirtu tana taphan seenaa osoo harree nu dhufe jeeshee kamini birooti mooraajan nama follow isa godhun dhaboon umaja ni dhayitti hundi follow gooti bar oli galle kanaaf sila achi wali qaba rabbiin quraanni kun kan kooti inni jijjiiru danda'u jiru je laa ya'tihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min khalfi abadan duras arralle gana asin bodalle namni dhufa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu jedhe bar rabbiin osoo jinni fi insin ilma namaa dhiisi jinnille insille uumama biraallee dabalatee gartee abadan fiduun danda'en quraana fakkaataa isaa jedhe suuraa takka ayaa takka fiduun danda'en ilaarra chaalenjii godhee dadhaban meeqaa arabni qoroysiidhaa gartee walalee isaan mokkoree bar faranjiin UK fi American British hunda dabalattee quraana kana printii gootee quraana ajaa'ibaa kana baafnettee dadhabdee bar quraana rabbi nuu kannee bar laa hawla walaa quwwata illaa billah rabbi sinaa teessu daawaa isin godhuufi miti rabbiin jiruu bareedduu sinaa jiraachisu bakkuma jirtanitti jabaadha baatii ramadaanaatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu fayyaa qabu nuu iimaana qabu rabbi subhaanahu wa ta'ala nuu naadha qabu rabbii keenya kadhanna insha allahu ta'ala allahumma waffiqna ramadaana gartee ربنا ووفق جرى خيرنا نوفيا إسي خيسا قابو قرتي إجعلنا فيه من السائمين والرب سبحانه وتعالى تاو ورى قرتي ورى خيسا دلنسو ربي تبوت ربي نمتاسين وتقاو من النار ربي نواتاسسو maybe فيديون كي يكون كما ترشاتو أمالا إن بيت لبون تجرانا والله الداديمو إن بيكن بنا مني دكوساتي في متي فيا قباتي في سندو فيا دبي في سندو فيا قباتي في دو الرأي النفو دو قرتي دكوساتي في دو الرأي النفو چرا
رمضان خوت سن ما ياجنا ياجي سجرا رمضان خوت خيس فيها يفرق كل أمر حكيم أتخيس ديرون دبر سي ربين هندوا هندك أبتو لو جيوف تيسم قرم ورمس كيسا ما دب أفري في دبشان نجرو خنا خيسا نما تربان كان دو فاجر جران يا رب نما تربان كان دو جرا نما غري غيال لما هفته سأل لما هفته نما غري غرتي ماتي رامبيه بلبله يا هرميتو يا أباخو رمضان مبارك بقيت نوجي جير رمضان هل كان سني سورة نعته ريبان كان فاجر نما رمضان خنا تربان سومني دي مجرا ولا كاجيسي دي مجرا إيه نما كان كيس غرتي غيا عيدني غرتي بورو جرام فادو جرا نما غوتمتو غرتي غلغلا خنا غلغل ما خنا فادي مجرا إيكا هندي سي ربي سبحانه وتعالى غرتي وعنده إسابرت ساعان بكم ترغيان بكم هذا مركانت ما كانت تاومتي ميك رمضان ولين كوته خاصومن سدي موافركانين بهو ولين فر ولين سلان كديم ميك اجر جران gaggeessine qabritti awwaalaatu mol gadaamee isaan kunis gaduma guura namni guyyaas numa fuudha qunnamtii salaas numa godha numa ulfoofti numa deetti numa duuti akkanuma jiraata ilaa gartee hanga rabbi subhaanahu wa ta'ala waan dachii fi samii fi lafa tana keessa jira hunda isii dhaalutti numa deemtan kanaaf rasuulli kadhataa bar yaa rabbii kiyya nu iimaana qabu nu fayyaa qabu nu islaamummaa dhaju nu nagaa qabu nu dhaqqabsi allahumma ballighna shahra ramadana bil amni wal iimani wartee bil yumni garte hunda isii kadhata rasuulli akka itti kadhatan barsiisanii bar akkamis simatanii hunda barsiisa rasuulli ramadana akkanumatti simatan jedhana nama tokko dhufu madirree maxaara airportii dhayxee bar welcome unkaan basalaam maxxaachuu maarree welcome anaa dhufuu koo lubbuu koo jaartii too abbeeraa koo adeera koo jedhaaf namni akkasi simataa miti ramadaana sakkeetti simatanii jira akka itti ol naqanii jira ramadaana mana qalama dibanii ulaa tolchanii waan sirraan barbaadu mana tolchuu takka sirraan barbaadu laphee qofa sirraa barbaada ikhlaasa man saama ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi jedhan kana sirraa barbaada tawba sirraa barbaachisa nyaata sambusa godhu sirraan barbaadu daabboo godhu marqaa caccabsaa shurba waanuma asiira sirraan barbaadu soomanni ati si barbaada malee qonqoote sin barbaadu baatiin tun baatii silaa xa'aatii miti baatii xa'amaan nu taate bar sini galaa miti baatii qonqoo nyaatan nu taate hin gabbata namni baatii ramadaana fadhinnaanis jana yeroo kana itti kaati pirootiin adda addaa dhuge asiira cimmaqi kanfooniiti kan eennuti hunda dhuge guyyaa soomana dirqitti oleeme halkan taraawwee isa dhaabachuu hunde jaanumtu dhaabbate akkanatti hin dhaabbatu quraana kam jala deema quraana qofa qaba quraana isa qara'uu danda'e ima qul wallahu adunu ma alhamdulillahi rabbi aamin jedheetu maan buune jira taraawwee quraana maa suuraa biraatti aansa kajoo jira wal cinqate meeqa salaanne fajaa bar quban qabu taraawwee rakaa meeqa dhaabbatee cinqate miila kana jalatti gartee maal jettanii amaamaa fi waan ni godhee dachaase qottee jala dhaabbate miila isaa kan akka ispoortii warra kana yoo akkana jajjaagariin maal jechuu irra kan dhukkuba addaa tokko rabbitti gallakkise shayxaanni hidhame nami kan namaa kun hin hidhamu si ho'isisa sitti hin dhiisu ibaadaa akkana jira salaatu taraawwii fixatee mi galee baktii suubiin salaatu ciisa qal jedhee hinqa salaata zuurii soomana maal soomana kun guyyaa ciisaa wala galgala gizee ni kaasa gartee shayxaanni xixiqqaan kun ni kaasa gaafa furaan geesse magaalaan hundi ibidda qobsiifte saambuusaaf nyaata shurbaran jaartiidhaan loluu obboleetii mana kana rabshee eegala yoo nyaanni hin jiranne dachi garagalcha bishaan barbaadanni bishaanii furuu deema nyaataan dhukkee ofirraa kaasuu barbaada wallaahi kana ramadaanni kun akkas hin duraa san akka hin taane hundi arkaan islaamarraa kan shanafa hundi islaamarra dhaabbatee miti hundi islaamaatii bar kan shanafa kanaaf isa kanaas tiifannee akkasi waan isa balleessaatis waan gartee nikaa waan balleessaa jira soomana waan balleessaa jira miti salaataas udu'aas mubxira waan hundi waan isa balleessaa jira bar waan yoo balleesse waan tolchaatii jira kaffaara qabdi hundi walii galle subhaanallah bar jaartii duraan bar jaartii halkanii guyyaa rabbiin dhorkee bar jaartii halkanis guyyaas keessa gaafa ayaan gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhorkee bar uhilla lakum laylata thiyaami rafata ilaan jechuun eegas rabbiin buusee bar hin beeka isinirraa hin boola rakkatanii cinqatanii miti lafichootan lubbuyyee tana dhabuu hin danda'u miti jennaan rabbiin gartee guyyaa isin haraam isinirra godhe halkan gartee
min qabli gartee waan gartee salaata fajrii duratti achirraa ilaan qaisha maghriba ilaatti itti fufaa taabtaab godhadhaa jedheen lafa teessan qotadhaa jedheen lafa teessan rabbiin akkasitti laaffise inuma namarraa akka shari'a islaamaa tanan jirtu akkasii sheekh Adam bagan hojii jiraatanii sheekh Umar kiyya Ustaaza kiyya nu baradhaa irraa nu barsiiftanii bakka amma jettan kana nama hedduu isin jalatti argamaa wanni isaanitti dhaamadhu guyyama kana keessa guyyaa 15ffaa hin beeytanii yaghfirullahu jalla wa ala li jami'il khalaiq وما يسأل هنداني أرارما إلا رجلان أو امرأتان نما لما دبرتي لما هاتوا إيرا لما يوته ملك جدا سنة يا دكيفتني أكنا من زنا ملي والأب ملي ويا رب نما هندائر أرارما إلا المشرك والمشاهد نما ربي تكنديس نما جدو إسازا نانجرتو جداني ومن كي نكاز نمو كرهما والأبدان كأبوليس والأبدان كأبوليتي والأبدان كأبوليس إسلامتي والأبدان كأبوليس رحمتي والأبدان بكجرتني ديفما وليقوني جاء كان هايقنو نيان كي نلي كمبني ديفما ناقوداتي دقيقة تكا نما نيان بدي درسا نيان بدي في جارتي شيكاتا نيان بدي وجدي مجان شيء مقلو ويتاكت بكتاكا قطاني بيلايان ربي نونيا اتشسا namu waan qalbitti yaadu dubbadhaa janjan mee isin sheeka isin irraa eegan maal yaaddan jennaan wallahi diin immaan nabii muhammad kun nassaramii bakka gahuu yaada jedhen jan haya ati hoo maal yaadda haadha manaati jennaan osoo isin irraa duutanii darasichi kan na fuudhee yaadaa jetteen jedhan ati hoo sheeka maal yaadda darasichi kana jennaan osoo isin duutanii anillee qal'ittiin sun ijoollee isii fuudhee yaadaa jedhan akkasitti akka niyyaan nu hin banne niyyaa gaarii yaadee warra waliin jiraatu isinuma jala warra jiru kanarraa nama anallee rabbi haatiisu namni marti dhuguma haqa barbaada dhuguma rabbiif taya miidiyaa irra warra deemu kana guuturraa rabbumaaf akkatti halkanii guyyaatti miidiyaa irra teennaa yoo jenne gaafii keessa nama galcha waan ta'eef dalagaa waa lama yoo qaban namarraan fuudhamtu tokkoffaan waan dalagan waan dubbatan waan hojjetan waan yaadan lillaahi wahdahu subhaanahu wa ta'aalaa duuna maa siwaa هم ربي رب ما فتياتي وبولي سكي رب ما فنيادو رب ما فدوبي رب ما فجالدو رب ما فجبي كل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين توكو كان لما فان وني دلين على ملة النبي صلى الله عليه وسلم لقال إخلاص متابعة أبانا إن شاء الله بركة قرأتين رمضان اللي أكسين جدا سنين نتمو سنون قبل وانا جايبة إبادة لين قبل شربا لين قبل إثيوبيان وان شيء أبو موازيك يلان بيجي شربا يقوفمي nu jannata asilleen agarru akka jannata boruun dhabne obsinee biyyi keenya warri na dhageette warri biyya keessa jirtan soomana nagayaa haa soomnuun dhaamsa Abu Mu'aazii kiyyammoo umriin isaa harraagessa boddaa jedhan biyya keenya kanatti harraagessi boddaan barimatu wal fakkaataa gartee waan hin duune fakkaata umrii dheertuu barakaa qabdu Abu Mu'aazii rabbi kenne miidiyaa isaa kanallee irratti hedduu nama hedduu harka keetti irratti rabbi shahaada qabsiisaa jira waan ta'eef nagalchuu keessanilleef galatooma ummanni keessanillee akkasitti dabalamu foloo jettan kan akkana godhanitti na himtanii asumaan naa jiraadha tahiyya askariyya wassalaamu alaykum yeroo biraa deebi'a foloo isin goosifna inshallah za'ar tana dura guyyaa maghriba wada shaayii wada fadhufna rabbi isin hafidu inshallah guyyaa keessa isin goosifna amma kan foloo nama godha ummanni block fa nama godha mirqaanii lafaa kaayee ribaa'e jiruu bareedduu nu jiraadha inshallah kanuma gammachuudha na jiraadha hundi keessanu akkasii jara keenya tantana fakkaati tantanirra caaltuun yeroo abdii waliin nu deebisee walitti deebina jabaadha akka darasaa maarree saniif akkas hin ta'ina isinii mani akkuma akka hunda isiniif kiyaa akkasii maame sadawwan ustaz kiyaa kabboo hoy lallabni lallaba kana achi maal wangeela lallabu feetani hay akkatti gubadhana kartani Mata saya geditan guyyaa biraan mas waan soomana tana rasuulis akkamitti simatanii artee maali soomana kana seenu akkamitti beekanii maal jennee simanna guyyaa gartee osoo torbaan kana maal godhu qabna gartee soomana jidduu sooma shaabaanaa fi kana jidduu maal godhuu qabna walitti dhaabne soomane wali oofnamoo jidduutti hin dhaabnamoo akkami guyyaa shakkamu maali akkana kana hunda Vente marata tokkoon isinii fidaa qoy ma tokko dhufe nama waaqayyo tokko rabbiin oofee tokko yoo pente normaalidha an kuni wanta kuni wanni ta'e dhufe bar bakka darsa wanta facaase homaa irratti
عبرة له، أتيت له عبرة كم زمان من قبل زمان. أنا يعطيك أنا يعطيك يا طني Abu Bos. أيوه جبتها. Akam. هذا أول واصل كل يوم يعطي Boba me kun guyyuma tokko naamu san godhatu silaas oomana kana keessallee. Maali. جمرتي Akkasii bagaj waan sayxaanni keessan tokko hidhamee misaa keessan eessatti hidhamee mi keessan? Maaltu immoo hidhame? Daabiloosii fi sayxaanni. Daabiloosiif seexana gooftaa Yesuus dhukeerraa kaasee jiinni wajjiniitiin Hidhee ishee garafa beekte. eessatti hidhee? Maal ammayyuu hidhamteetti maqaa Yesuusiin jennaan akka isheen maqaa Yesuus jennaan atumtu hundumatu warri jedhama. Sanyii hidhamtee jedhee war. Hidhamteetti kaa'eeyye. Eega hidhamtee guyyuu waldatti sayxaanni sin baaftan kami? Ergamtoota ishee jaloota jirti beektaa kunoo ishee hafuura hamaa maal Inni dhabna haa. agartee no amma fakkeenyaaf Ergamtiisi jinni dammoo sayxaana nama keessaa baaftan ba'i Yesuusin wuxa saxaan kajettan san sayxaana moo nama? bakka ergamaan ishee jechuun ishuma jechuudha bara amma seexanni jaloota isaan ergata beektaa. Kanaafuu jechuun sayxaanni inni dhabne jedhe ka. Hidhame malee hindee maqaa gooftaa Yesuusiin amma Eega kamuu hidhamte waldatti maqaa Yesuusiin hafuurota hamaa baafnaa sayxaana baafnettan kunoo. ela maaltu jira beektaa seexanni hangafti seexanaa kun lafa jalatti hidhameeraa jedha. Garuu achitti hidhame maal Jira hidhamee jechuudha. Inni achumarraa ajaju jira jechuudha. ela jalatti hidhameetu hafuurota hamaa jiinni sheexana kana kunoo jaloota isaa kana gartee isaanii Jinni quraanarra hin jirtu kaa jinni wangeelarra hin jirtu. quraana irra immoo suuraa iyyuu qabdi malee suuraa 72 suuraa eenyuti. Jinni wanni jedhamu wangeelarra hin jirtu kaa. Quraana irra immoo macaafa iyyuu qabdi bara. San hin baanu san akkin hin jedhe jinni wanni jedhamu macaafarra ni jirti. Hafuurota hamoota jedhamu walumaa galatti isaan. Hafuuronni amini jinniidha. Jiinni seexana maal kana kuni walumaa galatti agartee Kun hiikoo keeti moo waan macaafarra caafame? hafuura hamaa jechuun maal wala barsiisa macaafa qulqulluu keessatti abummaas maal dhaga'uu qabda beektaa hamaa jennaan seexanni hamaa jiinniin hamaa everything agartee hafuura qulqulluurraa adda kan dhufu hundisaa hafuurota hamoota jedhamu wala walii galli isaanii jiinni dabalatee jechuudha. Walii gallee Haa jiraatanii maali? amma Waaqayyo fakkeenyaaf Yesuusuma uumeemi. Yesuusumatu uume garuu kabaja dhabaniitu akka waaqayyoo ta'uu barbaadan jennaan akka bakakkaatti gadi ishee darbate jedha macaafni qulqulluu. Okay, gaafa darbate sana kan Yesuusin qore san eenyu? Maali Yesuusin qore kan jedhu koo maaliin beektaa kallattiitiin miti bari yaadaan hafuuraan agartee. Gara okay iddoo jechuun hafuura akkuma gartee cuuphamee baheen gartee hafuura qulqulluudhaatu sayxaana bira geesseemi. No cuuphame kan jedhu hin jiru bari seexanni maal cuuphamti? Yesuus akkuma laga Yordaanisitti gartee waan inni ta'e achuma fuudhamee deemee miti hin jedhe. Lak guyyaa 40 falkana 40 erga okay, Yesuus Kiristoos Yesuus ofiif bira dhaqee moo sayxaanatu ofii achi geesse iddoo moo lafa onaa sana? Maali inni koo guyyaa 40 falkana 40 erga soomee booda seexanni isa qoruudhaaf deemee jedha malee Yesuus tutte dhaqee. No akkasii miti dura osoon jechuun deddeebi'achuun Yesuus eega soomee guyyaa 40 soomee achi geeffame moo osuman soomaniin achi geeffame? Erga soomee jedha erga soomee jechuun soomeera. Akkasii miti. Luqaas boqonnaa 4 dubbisi. You guys come here? We saw. Why? Huh? Oh. Jechuun beeke jechuun hafuura qulqulluudhaan iddoo san geeffamee mi? Hallelujah. Erga soomee booda hafuura qulqulluudhaan. No. Erga soomee miti. Mee Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 1 dubbisi. No. Njad. Dubbisi. Read down. Sintilai. Luqaas Njad. chapter 4 verses number 1. Akkabuma gara gooftaa Yesuus otoo dhufte mee abbuuwaas hojii guddaa si eeggata dafii kottu. Waldaan ajaara waldaan qabda.
Yesuus gooftaadha. Amma kana mulu wangeelii fadha mulu wangeel. Mulu wangeelii Maatiyos, jaatamni jaataman ta'a jechuudha. Gooftaaf galadhaa ta'u. Dhufta immoo Abumaaz. Namni Kiristoosiin mormu. Okay, waajin tajaajilaa kiyyata. Faarfataa acha keessaa kan gitaara tumu. Gooftaan si qajeelcha koottaati. Calluma harka kee ol gaafadhu Yesuus. Waajinoo maal ta'a? Waajinoo maal ta'a? Wajjin tajaajiltu paasteroota taatu Yesuus gooftaa. Faarfanna ta'amoo inni warra gitaara piyaanoo naa tumu. Kottu giddu ban qabeen. Oddoon jira mana Waaqayyoo keessa bakka bal'aatu jira. Nama asii jibaa namoonni jajjeesanii kana. Okay, Maammeen kunillee faarfataa ta'a agartee. Okay, Maariyaam qo'eet akkasii waan ni godha. Luqaas boqonnaa tokko dubbisa Abumaaz. Luqaasii miti qo'a akka kaarje. Maatiyoosii warra. Mee Luqaas boqonnaa tokko dubbisi ka hafuura qulqulluudhaan erga qoramee booda jedha bara. Hafuur Maatiyoos. Hafuurri qulqulluun sitti ni himu? Okay, akkana jedha. Looni Maatiyoos afur takkarra akkana jedha. Ergasii Yesuus Seexaanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan addaamite. Hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffame. Eenyutu lafa onaa geesse? Ergasii isheen jettu sun maal agarsiista Abumaaz? Eega ol dhiyoo deemte gartee cuuphamuu Yesuus jedha mata dureen kaan kaolii. Kunis mata dureen kun qoramuu Yesuus jedha Seexaanaan kun. Erga guyyaa 40 halkan 40 oome. No. Sanii miti laa cuuphaadha dura jira. Cuuphaan sii dubbisa Maatiyoos 4:13 irratti kana jedha. Mata dureen akka jedhu cuuphamuu Yesuus jedheeti achi booda kan jedhu 13 irratti Yesuus yommuu Yohaannis cuuphaan akka inni cuuphuuf Gaalilaayaa Yordaanisitti isa bira dhufe. Yohaannis garuu sin cuuphuun anaaf barbaachisa. Ati immoo cuuphamuuf gara koo dhuftaa jedhee jabeessee isa ittise. 15 irratti Yesuus garuu deebisee Waaqayyo duratti waan qajeelaa ta'e hundumaa akkasitti raawwachuun waan nuuf ta'uuf amma ana ittisuu dhiisi jedheen. Kana irratti Yohaannis isa ittisuu dhiise. 16 Yesuus cuuphamee bishaanicha keessa. Yesuus cuuphamee Yesuus cuuphamee bishaanicha keessa akkuma be'een kunoo bantiiwwan waaqaa hundinuu isaaf banaman. Achumaanis hafuurri Waaqayyo akka gugeetti gad dhufee isarra bu'uu isaa in arge. 17 kunoo sagaleen immoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha. Gammachuun koos isatti hin raawwatamaa jedhe. Ameen. Eegasiin amma itti fufte kunoo. Okay. Waa'ee cuuphame Yordaanis keessaa eegabee himiti gartee hafuura qulqulluun fuudhame gara onaa kan dhaqe miti. Eeyyee. Okay, kanammoo walii galle. Okay. Hayyamma ergasii kanamma Yesuus Seexaanaan qoratamuu jedha. Ergasii Yesuus Seexaanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffame. Hin geeffame. Eega geeffame dhaggeeffadhu. Qoramuudhaaf achi geeffame. Maaliin geeffame amma? Hafuura qulqulluudhaan. Very good. Continue. Hafuura qulqulluudhaan isa geesse. Lafa onaa. Lafa onaa jechuun bosona. Lafa waan takka hin jirre gaara waan takka hin jirre lafa onaati. Bosona. Lafa onaa. Lafa waan takka keessa hin galle jechuun waan takka homaa hin jirre. Ona jechuun lafa onaa jechuun bakka qorumsaa jechuudha. Bakka qorumsaa biyyo onte jechuun bar manne lafa onte uumamni waan takka irra hin jiraanne jechuun bar. Lakki uumamni waan takka irra hin jiraanne jira. Lafa onaa jechuun lafa qubsuma namni irra hin qubanne dirree bakka meeydaanuma jechuun bar. No, akkas miti Abumaaz. Maal jechuudha? Lafa onaa akka macaafa qulqulluutti lafa onaa jechuun maal jechuudha beektaa? Bakkatti waan namni si gargaaru hin jirre agartee bakka seexanni irratti mootee jirtu. Bakkatti seexanni bakka qorumsaa jechuudha. Lafa onaa jechuun ilmi namaa irra hin qubanne hamma kafa kan ona lafti tun ona gujaran akkanumatti lafti kun ona gujaran maal jechuudha afaan Oromootitti? Innis akka saayinsii biyya lafaati. Lafa duwwaa waan takka irra hin jiraanne jechuudha. Lafti tun hundi la.
Lafti kun lafa onaa natti fakkaata yeroo jedhamu amma bakka qorumsaa jechuudha. Bakka seexanni itti Maal namni tokko nama jedhe bakka qorumsaan jedhamu moo eenyu akkasii eessaaf dictionary moo wangeela irra jira moo hiikoo kun asirraa hin jiru laal amma bakka waan jecha akkasii hiikaa sagalee kan jedhu jira ammas wangeela keessatti wantoota kun hiikaa sagalee jedhee ammas aadaa saba Israa'el jedhee wantoota hiikuu seenaa jedhee kan hiikuu jira akkasuma qubeelee gartee waan adda addaa biroo kutaa anyway lafa onaa jechuun lafa ilmi namaa hin jiraanne. Abu Muaz amma fakkeenyaaf Iyesuus Kiristoos hafuura qulqulluudhaan lafa onaatti geeffame yeroo jedhu bakka inni geeffame sana lafa biyya lafaa bakka isaa beekta bakkichi eessa akka ta'e beektaa reeshi biyya lafaati taana. Hafuurri qulqulluun eenyu? Hafuura qulqulluun Waaqayyoodha. Hallelujah. Waaqayyootu Yesuus achi geesseemi? Bakka yaadaan agartee malee lafuma. No, yaada keenya malee akka jedhu ergasii Yesuus Seyxaanaan qoramuudhaaf eenyuuf maaliif qophaa eenyuuf qoramuudhaaf if dura waan gana if duraati Seyxaanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffame eenyutu lafa onaa geesse akka Seyxaanaan qoramuuf. Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa tokko irratti maal jedha beektaa? Kanaan dubbadha tokkuma itti deebina wanni dubbise quraanaa Maatiyoosi kuni suuraa Maariyaam miti bar. Bakka rakkoon qabu Seyxaanaan qoramuuf. Arraburu yaa fi waliigala yeroo kanatti waliigala waggaa kan lolla waan jedhe. Deemi rakkoon hin jiru. Fataa jedhe. Eenyutu Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu akka Seyxaanaan qoramu eenyutu fuudhee lafa onaa san geesse? Hafuura qulqulluutiin geeffamee jedhama caafni qulqulluun. Hafuurri qulqulluun eenyu geesse? Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Goobas hafuura qulqulluuf Yesuus fuudheeti hafuurri qulqulluun Waaqayyoon fuudheeti Yesuus kana lafa onaa geesseemi? Eeyyeen. Goobas waliigalle tole argitan jedhana waliigalle. Fataanoo mindinoo kun akka wangeela jedha bara. Gabbachuu haa jedhe namtichi ishee. Okay lammaffaa akkana jedhe inni san eenyu? Guyyaa 40 fi halkan 40 erga soomee booddee beelaa eenyu inni kun kan beelaa inni hafuura qulqulluu Jesus Christ. Jesus Christ. Yesuus Kiristoos soomeemi? Eeyyeen. Maaliif soomane? Guyyaa 40 halkan 40 namni tokko biyya lafaarra yeroo jiru Waaqayyoo isaa soomee kadhachuu akka inni qabu barsiisuudhaaf namni yeroo kadhatu namni hin jiru. Eessa hin jiru? Hin jiru ka bakka lafa onaati waan takka hin jirtu qoramu iddoo itti qoramu jiru. Kana jechuun lafa onaa jechuun ko biyya san lafa kana miti. Eenyu barsiisu jira? Seyxaana barsiisu jira? Maaliif nama barsiisuuf jedha kun warra barachaa hin jirru wangeela irraa. Nama dura dhaabbattee bar nama barsiifta bakka ifiifuu guyyaa 40 barattoonni nu quban qabani dirree lafa lamni hin jiraanne bakka qoramaa Seyxaanni qofa hafuurri qulqulluun Yesuus qofa jiru jira. Hin jiru magaalaa keessa barattoota keessa waldaa keessa. Har'a wangeela irraa har'a barachaa hin jirru. Ammas hin jenna. Okay. Yesuus Kiristoos Waaqayyootu bakka akka Seyxaanaan qoramuuf eenyutu Waaqayyootu Seyxaana bira geessee bi Yesuus? Macaafni qulqulluun yeroo dubbatu maal jedha? Iyesuus Kiristoos guyyaa 40 fi halkan 40 erga soomee booda Seyxaanaan qoramuudhaaf. Uumatu taanitti walii galle. Okay tole inni guyyaa 40 fi halkan 40 soomane kun Yesuus immoo hafuura qulqulluu? Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya. Nama soomane moo Waaqaa soomane? Nama guutuutu Yesuus Kiristoos nama ta'eetu. Kan eenyuuf soomane namni kun? Kadhannaa barsiisuudhaaf jecha yeroo ati ni soomanta moo soomantu? Ati ni soomanta moo soomantu dhaggeeffadhaa kan inni addaa mitu. Hin soomanta? Sirriitti ka. Guyyaa meeqa soomanta? Guyyaan isaa guyyaa akka kanaa kan jedhamu hin jiru garuu. Yes. Nabi Muhammad immoo kan guyyaa 40 fi halkan 40 kan soomane Nabi Muhammad immoo Yesuus. Nabi Muhammad macaafa irratti caafamee sin jiru caafamee sin beeku. Boqonnaa kun akka jedhu inni guyyaa 40 fi halkan 40 soomane kun Nabi Muhammad immoo Yesuus. Gooftaa Yesuus. Gooftaa Yesuus. Yesuus Kiristoos duukaa buutamu hin buutu. Hallelujah. Itti nama nayyuu duukaan bu'an Yesuus gooftaa. Akka jedhu Yohaannis ergaa Yohaannis duraa lakkoofsa 2 boqonnaa 6 namni Kiristoos ittiin jiraadha jedhu karaa inni adeeme irra isa adeemuun isaaniif ta'a jira. Karaa Yesuus irra jiraattamu hin jiraattu. Ofii masaayyuu karaadha Yesuus. Ani karaadha jedha Yohaannis. Okay. Yesuus Kiristoos guyyaa 40 halkan 40 soomeemi? Sirriitti. In soomtamuun soomantatu guyyaa 40 halkan 40. Nan sooma. Guyyaa 40 halkan 40 kanan soomani. Maaliif kanaafuu Yesuus itti amantu duukaan buutumi?
Guyyaa 40 halkan 40 soomaa kan jedhu jira. Nu barsiisuuf hin jenneeti. Indee kadhannaadha ka guyyaa 40 halkan 40 Okay, kan nuti soomnu nu nu barsiise miti ba. Yesuus akka jedhu waan erga wanta wangeela biraan ni qabda. Baasiitii naa dubbisi guyyaa 40 halkan 40 soomaa kan jedhu jira. Waan naa baase wangeela akka Yesuus jala duuka deemuun dirqama ta'e hojii isaa juba. Guyyaa 40 fi halkan 40 soomaa kan jedhu jira taanaan I will accept hayya it. kanaan si gaafadha natti dubatin. Okay, amma dhaggeeffadhu. Inni guyyaa 40 fi halkan 40 hin soomane. Waaqaa soomane moo namaa soomane? Nama guutuu waaqa guutuudha gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos. Eenyuuf soomane inni maaliif soomana? Kadhannaa ma barsiise. Eenyu badha? Okay, maaltu akka soomananii guyyaa 40? Amma yeroo ati dubbiste yeroo erga cuuphamee booda ilmi koo inni jaallatamu. Soomni maalatu no? Sooma jechuun soomana ni beektaa? Soomana jechuun? Sooma jechuun maal jechuudha beektaa? Wanta waaqayyootiin yakku agartee wanta hafuura qulqulluu gaddisiisu irraa fagaachuu jechuudha. Ragaa fidi. Ani ragaa akka akkas hin ta'in soomana jechuun nyaataa fi dhugaatii irraa of qabanii waaqayyoof abboomamuudha. Sirruma kaa bakka. Okay. Correct definition. Ishi guyyaa 40 okay Yesuus Kiristoos guyyaa 40 fi halkan 40 eenyuuf soomane? Soome kaa bakka soome fakkeenya ta'ee nu barsiiseera. Eenyutu isa ajaje akka guyyaa 40 fi halkan 40 soomu? Namni biyya lafaarra jiru immoo sooma kana namni soomu har'a hin jiru lafarra. Kanaafuu boqonnaan kun ittiin dalagamtu hin dalayda Yesuus duukan buutanii anarraa baradha anoo garraan ani barsiisaa keessan irraan barattu. Guyyaa 40 halkan 40 soomaa nuun hin jenne. Kun okay hojii ayyaana inni maaliif guyyaa 40 fi halkan 40 soomane naa himee? Wanta hundumaa danda'uusaa omnipotent ta'uusaa waaqa ta'uusaa agarsiisa jechuudha. Okay, kiristaanonni soomantanii? Hin soomanna'ee. Meeqa soomantan? Akka meeqa jechuudha akkami? Akkuma feetu guyyaa tokko farsaata akka akkuma feeten naa himi. Kiristaanonni soomantanii? Kiristaanni soomiin inni soomu moo nyaataaf asanii miti sanyii kiristaanni ni soomtan moo hin soomtan? Kan akka kiristaanaa soomu iyyuu hin jiru. Ni soomtanii sin jedhe naan jedhe ni soomna. Hin soomna meeqa soomantan? Guyyaa 360 cubbuu soomna nuyi. Sanyi, are you okay, brother? Malta di sanyi. Yesus sudah bertengkar. Istri Yesus caaltanu. Haleluya. Haleluya jara. Yesus gooftaa. Kali tabdo jirta. Cubbuu soomaa jedhamne malee. Maal inni nyaatu? Waalaikumsalam. Dhageessanii moo? Caalte ka? Yesus caalte? Wallahi caalan. Yesus gooftaa. Dhugaadhaa bar Yesus akka jedhe namni anatti amanu waan an raawwadhu ana caala dalaydanu jedhe kiristaanii Yesus caalaa bar amma inni Yesus ni caala. Yesus guyyaa 40 soomane inni guyyaa 365 soomana. Ela aggeeffadhu abbummaat maaltu beektaa? Seexannillee yeroo isheen deemtee gooftaa keenya fayyisaa keenya qoruuf jettu Waaqayyoo akka malee hin eeggatiin kan jedhu caafamee jira. Insom kiristaanii Yesuus ittiin bulu lakkoofsa daffaatti ittiin dabara. Islaamni immoo namni soomu jira. Islaama keessa nama tokko nama soomu natti himati. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alal ladhiina min qablikum la'allakum tattaquuna ayyaaman macduudaat. Rabbi nuun jedhe boonuti yaa warra rabbi isin ajajan akka soomantanii. Koy boqonnaa seexanaa kana gaffinna. Mee Abuu Mu'aaz waama tokkon si gaafadha. Islaama biyya lafaarra jiru keessa namni soomii soomu jira. Rab Islamummaan hin soomanne hin jiru. Kasaytaana kanaan qorama isaa kana fenna ni soomana wallahi. Rabbi suuraa lammaffaa guyyaa soomna jedhaniitti halkan gosa midhaanii lafarraa xaragaa. San biran bultu mana Islaamaan galtuuti ati. Waan mana Islaamaan bultu maal haasofta waan halkanii maaltu siinge waan nama iccitii namaan beeytu. Okay, ishi ayyama sadaffaa dabarre. Okay, Yesuus hafuura qulqulluutu waaqayyootu Yesuus achi geessee naan jettee waliigalle tokkoffaa. Lammaffaa soomana Yesuus dandeettisaan agarsiisuuf malee kun soomana agartee wantaatii miti jette. Okay, tole sadaffaa. Ela maaliifin akkas jedhe beektaa Abuu Mu'aaz? Namni guyyaa 40 halkan 40 soomu biyya lafaa kanarratti hin jiru sin jiraatu si kiristaanni hin jiru ittiin amantan boqonnaa kun ittiin dalagamu Islaama kiristaana bichaa miti Islaama keessa iyyuu hin jiru.
Aboo ka islaamaan seenin islaamni kun baatii torbaan lamboota sooma nu deemnaa nuti numee dhiisisan. Na dhaggeeffadhu keessani. Kanaaf isin waan abboomii rabbiititti hin bultani ammanii fixaa qoy. Okay, eega guyyaa 40 halkan 40 fi waan ni soomane booddee hin beelaa'e jedhe. Nama beelaa'e moo Waaqayyoodha? Namummaa guutuu isaatiin beela'e. Nama beelaa'e moo Waaqaa beelaa'e? Nama. Waaqayyo beela'u. Yesuus nama. Amen. Nama guutuudha Yesuus. Nama guutuu beelaa'e. Nimbe nama guutuu. Nama guutuu Waaqa guutuu. Nama namaatu Waaqayyo bineensa Yesuus jedhe. Yesuus bineensa namni jedhe jira Abu Muaz. Yesuus bineensa namni jedhe jira. Maal eenna? Namni bineensa jedhe jira nama guutuudha Yesuus. Bineensa jenne takka islaamis kiristaanis bineensa jenne waaqa nuun jettan Yesuus. Waaqas namaas nuun jettan. Waaqa guutuu nama guutuu. Jedha. Amma hin jedhu itti dheexayye amma waliigalle namaa jedhe. Okay. Hayye yommus inni isa qoruu dhufe amma karabaattaa kayyate ka dhufe kun eenyu? Ajjiree jiinni. Maannoo su? Jiinni dhaqa seexanicha. Seexan eenyu dhufe ka qoru eenyu? Kan qoramuu deemu eenyu? Kan qoruu deemu eenyu? Kan qoramu gooftaa Yesuus kan qoru seexana. Gooftaa keetii qoramuu deemaami? Gooftuma Yesuus Kiristoos gooftaa koof gooftaa keetu qoramuuf deema. Aan mee waan feete haa ta'u akkuma feete sima jedhan deema. Gooftaa kiyyaa fi keetiitu amma gartee seexaana gartee uumaatu uumama qoruu deemaami? Dubbiin jallisiin ela waan hin caafamne akkasuma jedhanii. Si gaafadha. Yommus inni isa qoru dhufe. Eenyutu dhufe? Seexaana dhufeemi? Guyyaa inni beelaa'ee moo guyyaa 40 guyyaa maxarashaa kana beelaa'ee dadhabee kana itti dhufeemi? Eeyyen. Okay, itti dhufee seexaantichi Yesuus itti dhufe. Okay, ati jedheen ati maanno ati dhugumaan ilma Waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun buddeena akka ta'aniif abboomi jedheen seexaanni itti dhufe Yesuus itti miti? Haleluuyaa inni akkasi kuno. Eenyutu ajaja itti kenne Waaqayyoo keetitti? Maal jedhe seexanni akkasitti ati ilma Waaqayyoo yoo taate seexanni Yesuus ilma Waaqayyoo akka ta'e beekti bara. Seexanni Yesuus yoo Waaqa taate jedheen moo yoo ilma Waaqayyoo taate jedheen? Yoo ilma Waaqayyoo taate. Okay, seexanni Yesuusin Waaqayyo beeka moo ilma Waaqayyootitti beeka? Seexanni gooftaa Yesuusin ilma Waaqayyootti beeka. Goobas, ati yoo Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti beeytaami? Seexanni yuun beeka Abu Muaz Yesuus Kiristoos seexanni ilma Waaqayyoo taatee jedha Abu Muaz Yesuus Kiristoosin ilma Waaqayyootti beeka. Hindinne goobas. Qoy. Ishee kana naa deebisa Abu Muaz. Seexanni Yesuus Kiristoosin ilma Waaqayyoo yoo taatee jedhe. Yesuus ilma Waaqayyoo akka ta'e hin beeka. Abu Muaz Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e beeka. Ani kasaan hangaafatin ka ani waan wangeelaatiin namanu. Yesuus ilma Waaqayyoo moo ilma Waaqayyoo miti? Gaffinaa qoy Yesuus ilma Waaqayyootiin Waaqayyoon ilman qabu. Yesuus ilma Waaqayyoo tokko. Agartee ilaal anti gantu anti Kiristi taate bakka kanatti. Siifaato numaa is okay. Siif seexaan wal gachu. Seexaanni Yesuus ilma Waaqayyoo jedhaami? Amane seexanni yoo amane bara ilma Waaqayyoo akka ta'e. Xuunfadhe maatiin isa irratti halkan walakkaa midnight barna bira. Dhiifama. Anaa boo deemusuma arginaan suma jaalannaati gartee nama Waaqayyoo jennee si yaammanneemi waan jedhe seexaanni ilma Waaqayyoo jedhaamiti Yesuusin. Ala haqa jirtu tokko lafa keenya dabarra Abu Muaz. Ni dabarra waan jedhe ilma Waaqayyoo jedhee seexaanni ilma Waaqayyoo jedhamuun jedhu. Yesuus Kiristoosin ilma Waaqayyoo akka ta'e beeka miti seexan. Ani barsiin hin dinne bar seexaanni Yesuusin ilma Waaqayyoo yoo taate jedheeni mi? Jedhe ilma Waaqayyoo moo ilma Waaqayyoo miti ree Yesuus? Adda hin jedhu seexaanni ati ilma Waaqayyootiin jenne yoo ilma Waaqayyoo yoo ati Oromoo taate afaan Oromoo dubbadhisun jechuuf mirkaneeffachuudha malee ani Oromoodha jedhee si amanuu jechuu miti afaan siif haa galu. Okay? Seexanni garuu maal jedhee yaame? Seexaanni Yesuusin ati ilma Waaqayyootiin jenneen. Hin jenne. Ayyee ati ilma Waaqayyoo yoo taate hin jenne? Yoo jedheen dhaggeeffadhu yoo ilma Waaqayyoo taate jedheen himi? Eeyyeen. Goobas. Ilma Waaqayyooti jechuufi ati ilma Oromooti jechuufi ati yoo ilma Oromoo taate mee afaan Oromoo barreessa jechuun tokko miti. Ani shakki qaba hin amanu. Yoo seexaanni mirkaneeffachuuf deema. Okay, akkuma ati jettutti haa deemu seexaanni akka ati amantutti Yesuus ilma Waaqayyoo jedhee amanaami? Eenaan jedhe. Eeyyeen. Ati Yesuus ilma Waaqayyoo jettee amantaami? Eeyyeen. Amantiin teetiif ta seexaana takkaami? Bakka seexan amanteetti gooftaa Yesuusitti ilma Waaqayyoo akka ta'e. Amantiin teetiif ta seexaana takka moo takkaa miti Yesuusitti amanutti?
Ana bicha miti uumamni hundinuu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhee tapha. Seexaanaaf dhaggeeffadha wanni kiyya nuwaamee koo ilma Abumuwaas. Yesuus Kiristoosii fi ati amantii takka seexaanis Yesuusitti ilma Waaqayyoo jedha ati ilma Waaqayyoo amantiin teetiif ta seexaana takkaami. Haleluuyaa ana bicha otoo hin taane. Na dhagaye. Uumamni hundinuu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e nama. Gaafanne galdeessaa sin gaafanne seexaana si gaafachuudha. Seexaaninii fi ati Yesuus ilma Waaqayyoo jettanii amantanii amantiin teessan takkaa miti amanuu irratti Yesuusitti. Parsantii 100 uumamni hundinuu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhee tapha. Naafidda uumama hunda bakka uumamni hundis Yesuus ilma Waaqayyoota kan jedhu naafidda. Waan jedhe seexaanni Yesuus ilma Waaqayyooti jedhee amanaa miti ennaan atoo ilma Waaqayyooti amantaa miti kanaaf amantii ilma Waaqayyoo ta'uu irratti siifi seexaanni akka tokko amantaniimi. Siif seexanan jedhin uumamni hundinuu ilma Waaqayyooti Yesuusin ilma Waaqayyooti jedhee tapha. Aboo seexaan qoramuu mata dure qoramuu seexaanaa dubbachuu jira uumama biraarra hin jirru seexaanni ilma Waaqayyoo jedhee amana atis ilma Waaqayyoo ta'e amantiin teetiif ta seexaana takkaami. Dhaggeeffadhu. Macaafa qulqulluu irratti hoy na dhaggeeffadhu. Macaafa qulqulluu irratti Waaqayyoos ilma kootii jedhe Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 34 irratti inni sirraa dhalatu kuni qulqulluuf ilma Waaqayyoo jedhamaa jedhe tokko. Maqaan isaa lamachitti isaan mogga'e qulqulluu inni lammaffaan ilma Waaqayyoo sadaffaa irratti seexanni gooftaa Yesuusin maal jettee amanti ilma Waaqayyoo afur Gabri'eelin Yesuus Kiristoosin maal jedhee amana ilma Waaqayyoo. Ani waan aboo waan Gabri'eel si gaafadhe ani seexana si gaafadhe sanyii kiyya. Obsi ergamoonniif malaayikoonni hundi isaanii Yesuusin maal jedhu ati ilma Waaqayyooti. Ilma Waaqayyooti jechuun Waaqayyo jechuudha hundi keenya akkasitti amanna. Okay hayyee hunda amma hunda jalaan si deema. Okay seexana hundi akkas amana jettee miti an kanuma namticha kana qofaan si gaafadhe. Seexaanin fi ati amantiin tante takka moo takkaa miti. Maaliif kuttare addan kutiin hunda uumamni hundi nama kan jedhame hundi. Eeyyee jedhe akka nuun jettanis. Eeyyee Yesuus Kiristoos nuti dhaggeeffadhu akka quraanaatitti isinii fi jettan barra waan isi deemu jinnii fi nuti obbaleeyyan jettan seexaanin fi ati amantiin tee takka moo takkaa miti yoonaan jette irraa hin baasa seexaanin amanu Yesuusitti. Inde dhaggeeffadhu waa tokko sitti himan bakka kanarratti ani Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhee namana seexaanin ilma Waaqayyoo jedhee namanu. Dhaggeeffadhu seexanni garuu ilma Waaqayyoo jechuudha. Hafuurri hamoon yeroo dhufan Yesuusiif sagadamoon saganne. Tata zanaa jedhanii sagadan. Ati Yesuusiif sagadamoon sagaddu. Nan sagada. Siifi seexaanni amantii takka qabdamoon qabdan. Yesuusitti namanna hundi keenya. Seexaaninii fi ati Yesuusitti amantii takka qabdaniimi. Seexana jinni everything Yesuusiif jilgeeffatee sagada itti amanna. Okay hayyee dhaggeeffadhu siifi seexaaninii fi jinniin itti amanna qabdanii miti. Parsantii 100 akka itti amanna Waaqayyoon gooftaa jennee tamanna galtii dhaggeeffadha waan jedhe hafuurri qulqulluun hafuuronni hamoonnis Yesuusiif sagadan seexaanis ilma Waaqayyoo jedhaatiin jetta siifi seexaanni amantaa takka qabdanii miti ilma Waaqayyoo kanatti amanuuf. Yesuus Waaqayyoodha jennee amanna eeyyeen. Amantaa takka qaban harka dhaaf bakka. Seexana. Deekan. Maaf seexana tamana bar Yesuus Waaqayyo Waaqayyo ta'uusa hunda tamana maa inni. Maaliif seexana garaftan obboleeyyan keetti akka kee amana ilma Waaqayyo maaliif seexana qomattan isin waldatti. Elaga waan takka geeffadhu maaliif garafaa olla beektaa? Yaade jedhe akka Waaqayyoon ta'a jedhee waan yaadeef Waaqayyo akka bakakkaatti gara biyya lafaatti darbate isin warra biyya lafaarra jirtaniif wayyoo seexanni yeroo gabaabduu akka qabu baree jedha malee jinni keetii abaluu keetii Yesuus Kiristoosiif jilgeeffatee sagada. Okay gadiin fixa. Obboleeyyan walit dammare alhamdulillah jinni waan seexan galani wallahi wa billahi na arra watak an waan kana tolte maal waan taara maaltu dhufe hundumtuu Yesuusiif jilgeeffatee sagada. Okay waan jedhu jinni nuti islaamni jinniin Allahatti ne amanti moo amantu jinniin akka isin jettan jinniin Allahatti ne amanti moo amantu Allah injira moo Abu Muaz ansan sin jenne waan si gaafadhe qofa na deebise afaan akkana yotte nagayaan sin musa in amantu jinniin Yesuusin beekti malee Allahtiin hin beektu. Ansan sin jenne Qur'aana keessatti suuratul jinni keessa jinniin gartee Waaqayyotti Allahatti amanne jette moo amanne jette. Mee baasin at agarsiisi nuti Qur'aana dinqisiisaa dhageenye jedhani malee Allahatti amanna isaan jedhani nagar. Rab Allahatti amanne kan jettun argine takka viidiyoo keetiin si baasa yookaan natti agarsiisi.
Hinjanne ani takkaan jenne jedhe jinniin Allaatti amanna kan jettu takkaan jenne jedhi meeti. Suuraa 72 irratti maal jedhan beektan nuti No, Quraana waan jedhe sin gaafa dhageenya. ati dhaabbadhu bring my phone brother. Waan sin jedhe ati jinniin Allaatti amantii islaamninii fi jinniin amantii islaamninii fi jinniin obboleeyyanii amantaa takka waaqayyotti Allaatti amanan jettee mun jenneeti. Maal islaamni hundi jiinnoonni obboleettoo keenyaa jedhu bara. Sin hin jenne jinniin Allaatti amanti jettee dubbiste mun dubbisneeti takka hin dubbanne viidiyoon. Ani maal hin jedhe beektaa islaamonni Na waraaba itti nu elaan bu'iinaa jiinnoonni obboloota keenyaa waan jedhanii fi itti amanuu. Afaan Oromoo si galaa shanyi waan si gaafa second dubata kana deebi. Ati islaamninii fi jinniin obboleeyyanii Allah tokkotti waliin amanan jettee moo hin jenneeti. Tokkun beekamaadha ka jiinni lachuu Jettee jiinnuma moo bara. hin jenne afaan Oromooti maali gurbaan hin dhagee gurraan. Jiinni itti amantu kammayyuu nan jedha islaamniif Akkasiin jiinni hin tokkuma. jenne irraan si deebi'a. Ati fi obbolowwan kan kee pheenxeen ortodoksiin ati mataan kan kee islaamninii fi jinniin obbolowwanii Allahadhatti waliin amananii jettee moo hin jenneeti. Jedhe hin jenne naan jedhi. Yoon ragaa sitti hin baafne anaa sareedha. Ani egaa yoo islaamniif jiinniin Allaatti amanuu yoon jedhe ta'e kun ragaa masirriidha. Jiinniin wanta Jenne seexanadha. naan jedhi ani viidiyoo keen qaba ani kijibaadha yoon hin baafne. Jettee moo hin Maali jenne. dhuguma maali jiinniif islaamni tokkuma ka Allah baqa wanta waliin isaan beekamnetti amanu. Na dhaggeeffadhu irraan si qulqulleeffachuuf hin fade ammaan si baasa wallahi. Ati jinniinii fi islaamninii fi jinni na dhaggeeffadhu kana booda irra si hin deddeebi'u sa'a fixaan oolu. Jinnii fi islaamni obbolowwan Allahatti waliin amana Allahatti amana jinniinis Allahatti amanti islaamis Allahatti amana obbolowwan jarri ati jettee moo hin jenne am sure akkati jette. Amma gaa kana yoon jedhes kun dogoggora miti jiinni matti jiinniif islaamni Jedhe maaf hin tokko. jenne qofaan sirraa fadhaan. Amma kan akka ani jechuu nan danda'a bari tokkuma hiiksisaa bari islaamaaf jiinniin tokkumam Jettee moo hin jenneeti. jedheera. Okay, alhamdulillah. Kanaafuu waan arrabooda waan dubbattu takka hin jirtu jechuudha. Jinniin amantee fi nuti warri amannee obbolowwanii Allaatti amanti seexaanni kan keetii fi seexaanni kan kee kan Yesuus hin fannisee fi kan qorees atiis waliin obbolowwan amantii takka walii qabdan. Jiinniif islaamni tokko ta'uusaa baga dubbatte malee abumaas rakkoo tokko jiru. Itti fufna. Jinniin beeytanii quraana irra dhageessa malee mee bakkuma jinnii jettu na fidde anaatu sobaan. Suuraa 72 dubbisi. Jinni waan jedhamu asirraa wangeela keetira bakkuma jinni jettu. Okay. Amma itti fufayye. Maashaallah lakkoofsa dafaa yommus inni isa qoru dhufee ati dhugumaan ilma waaqayyoo yoo taate dhagoonni kun deena akka hin kutanii boo eessa kutan la hawla wala quwwata illa billah gurbaa kan tokko ta'e anis itti dhiisa goos jaran ittiin fooniin deema dadhabe boon wallahi halkan za'a 12 bara walakka Khalid Abdoo qofaan haa dhufu Khalid Abdoo qofaan fadha malee Khalid lama nattaate la hawla wala quwwata assalamu alaikum silaan jenne jedhe viidiyoon ani qabu arrabooda pheenxee haa dubbattu gurbaa iyyee dadhabne kana viidiyoo